baay'ee namoonni ganama kana hirmaatan eebbifamoo taatu deema naman. Sababi isaa halka ol kaasaa wayiin sitti hima. Dubbii nama hin dabbarre tokkoon isinii qooduuf ganama kana ergamee dhufe. Dubbichi immoo dubbii jiraataadha. Dubbii jireenya namaa jabeessuudha. Dubbii haamilee namatti godhuudha. Dubbii gaariidha. Dubbii namoonni baay'een sababa isaaf illee akka isaan sitti baqatan godhanidha. Isan sitti muu kajeelaa waan yeroo hundumaa si barbaachisu. Manni jireenya keetiif wanti yeroo hundumaa barbaachisu. Haadha manaadha yeroo hundumaa ta'uu dhiisuu dandeessi. Yoo yeroo hundumaa ta'e iyyuu bara baraan ta'uu dhiisuu dandeessi. Abbaa manaadha yeroo hundumaa ta'uu dhiisuu danda'a. Yoo yeroo hundumaa ta'e iyyuu bara baraan ta'uu dhiisuu danda'a. Ndoo gore keekiidha, buskutiidha, saambusaadha, bomboliinoodha, foon keessaa kitifoodha si dabbaruu danda'a. Yeroo hundumaa natti toleera jettee kanatti gammadaa jiraattu biyya kana keessaa baay'een qabdu. Akka lafarraatti waan aduu gadi keessumaan ilaalta yoo ta'e wantoota si jeeqaniif si lolaniif si dabbaran baay'eetu jiraachuu danda'a. Akka sagalee Waaqayyootti garuu wanta qabadhee dhufe guyyaa irraa saba kanaaf waan hafuudha. Waan arfan sun gurra namaatti nama taanaan waan aduu gadi kakosiitti ilaalaa deemu. Kakosi waan gaarbeejii wayitti gatamee ilaalaa deema malee vaaliyuutti kenna kananna rakkisi kananna dhiphisi kananna ajjeesaa jedhee yaada isaa waan aduu gadiitti fannisaan deemu. Yoo sagalee nama dubbadhu kana dhage jireenya keessaniif haadha kanaaf abbaa kanaaf shamarranoota dargaggoo keessa jiran kanaafi maaltu yeroo hundumaa barbaachisa jedhee gaafanii macaafa silaalu jara kana kan barbaachisu yeroo hunduma nan dabbaru natti tola naata jedhanii yeroo dubbadhu kan isaan filatanii yoo jedhee kana yaade tokko kan yeroo hundumaa nu barbaachisu asilaala dubbii Waaqayyooti. Nama si biraa qabaate yeroo hundumaa kan si barbaachisu dubbii Waaqayyooti jedhaan hime. Yeroo hundumaa kan si barbaachisu dubbii Waaqayyooti. Yeroo hundumaa kan si barbaachisu dubbii sagalee Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyooti. Meetiin ni mandara kana sagalee kana jaallatu waan ta'eef iyyaati eeyyee dubbii Waaqayyooti jedhame. Eeyyee dubbii Waaqayyooti. Yohaannis boqonnaa ja'a lakkoofsa 66 hamma 69 tunaa dubbiste attan dinqiidha. Yeroo sana jalqabanii bartoota isaa keessaa baay'een gara booddee deebi'an. Ergasii isaa wajjin hin adeemne. Yesuus yommus warra 12 isinis immoo adeemuu hin barbaaddu iyyuu jedhee gaafate. Simoon Phexros deebisee si dhiifnee eenyu bira dhaqna ree? Gooftaa dubbii waa'ee jireenya bara baraa nama barsiisuuf sitoo qaba hoo? Ishee kana dubbisne maaloo maal qaba? Gooftaa dubbii jireenya bara baraa waa'ee jireenya bara baraa nama barsiisuuf situ qaba hoo? Dubbii waa'ee jireenya bara baraa nama barsiisu siti qaba hoo? Nuyi isa tokkicha qulqulluu Waaqayyoo akka ati taatee amanneerraa beekneerra si jedhee. Bakka haga'u. Dubbii Waaqayyoo isa maal ta'u? Isa jireenya namatti argisiisu eenyu qaba hoo? Situ qaba hoo? Kanaafuu si dhiibnee sadannare. Naa wajjin jirtu garuu kanee gaarnaachu. Amaarinyaan bari. Dubbii jireenya bara baraa situ qaba hoo? Kanaafuu si dhiibnee sadannare. Dubbii kana bartaniitu taanaan dandeessanii irraa fagaattan. Dubbii kana barre taanaan baay'ee isin nibu irraa fagaattanis itti sittanis baay'ee isin nibu. Hundi keessan gaafan taa'ee yaadu warra itti siqee jiruu dhadhee yaada. Tuutti sittanii hin jiraanne nuuf ta'u wanda. Ndeennaa saba keenya nuyi addumaan warra gabaatu hin taane warra sirrii. Addumaan dubbii Waaqayyoo
waaqayyo sirka jiraoti sidimnesan ilame nami tokko ne ilaalame lafa dubbiin kun jiru waan hundumaa jiru amen lafa maal jiru lafa dubbiin kun jiru waan ati barbaadde kamu jiru amen Petros bae sidir keenya maatii keenya jaartii keenya hundumaa dhiibnee nagada keenya bizinesii guyyaa dargan dhiibnee sinuu kaabuun irraooti beekam taana gooftaa jedheen gaafto Yesuus deebii nama deebiseef tokko waaqarratti jireenya argattu lama lafarratti dachaa dhibba jiraattu ergaa guddaa dachaa dhibba isheen jettu sun waan guutuu ibsa dachaa dhibba jechuun waan guutuu wayii ibsa fakkeenyaa fi Kiristoos kanaaf jettee ari'atamtee taanaan mana kee keessaa nama tokko si jibbe taanaan nama si jaallatu waaqayyo nama dhibbee qaba jechuudha. Eessa? Bakkeerraa hidhame. Bakkeerraa. Gaa guddaa kan darbadhu siratti. Akkasitti miti. Yeroo tameenii keessa reessi argaa dubbadha. Ol kaasika. Ta'eera. Tokkochiina jibbinaan kunoo dhibbanaa kaase. Ameen. Yeroo Kiristoosiif jettanii waan baay'ee dhiistan waaqayyo dachaa dhibbaan bakkeerraa sii qaba. Ameen. Mana keessaa yeroo namni tokko namni nama si jibbu alaa dhibba nama si jaallatu sii kaayee jira waaqayyo. Ameen. Si eebbisa ergaa kanaan. Waaqayyo bara kana waan gurguddaa sadiin si haa eebbisu. Ameen. Tokko ayyaana isaatiin. Ameen. Lama namaan si haa eebbisu. Ameen. Sadii birriidhumaan si haa eebbisu waaqayyo. Nesagale guddaanii yaate ameen naa ta'eedha. Waa sadiin si haa eebbisu jedhaan himi nama simbiraatiin. Tokko sumaan lama birriidhaan sadii maalin jedhu ayyaanaan inni kun baay'ee parpasii nami lama sadii sirriitti ayyaanaan gidduu kana kadhachaa ture hirmaatee baanu bu'aa waaqa. Hallelujah! Yor nama jaa hallelujah daas. Hallelujah! Ati milkooftee tabak. Amen. Hallelujah la kulli siti. Ati gammachuutti deemaa tabak. Hin beeku dunkaana galataatiin itti darbita barana. Amen. Abaa seeniyaat.